Bismillaah, salaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Kabajamtoota, daawwattoota, hordoftoota Hammaltan TV. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Arra ergaa ajaa'ibaan isinii qabee dhufe. Ergaan ajaa'ibaan isinii qabee dhufe. Ergaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam guyyaa Jumu'aadhaa jedhan. Guyyaa Jumu'aadhaa namni qaama ofii dhiqate jedhan. Sababaan isa ta'u, sababa malee isa ta'u. Namni qaama ofii dhiqatee jedhan ganama oduu namni tokko isa duran seenin sa'a tokkotti namni dhaqee masjiida seene jedhan sadaqaa akka nama gaala qalee miskiina nyaachiseet jazaa akkasii Rabbi kennaaf jedhan. Namni sa'atii lamatti seenee jedhe akka nama sa'a qalee sadaqaa kenneeti jedhan. Namni sa'atii sadiitti seenee jedhe akka nama oolaa gaafa qabu leenca fakkaatu qalee nyaachiseeti jedhan. Namni sa'atii afuritti seenee jedhe akka nama lukkuu hindaanqoo qalee sadaqaa kenneeti jedhan. Sadaqaa lukkuu si gaafa jumaadhaa misaa sii sana jechuudha. Namni sa'atii shanitti deemee jedhe akka nama anqaaquu killee sadaqaa kenneeti jedhe. Laa ilaaha illallah. Gaafa sa'atiin 5 gahee jedhe, sa'atiin 5 hogguu gahee jedhu, malaa'ikaan guyyaa jumaadhaa ulaa masjiida jumaaan itti sagadu hundarra dhaabbatanii ulaa irratti nama galmeessan. Eenyutu dura dhufe, eenyutu lammaffaa dhufe, eenyu sadaffaa dhufe, eenyu tarfaffaa dhufe, eenyu shanaffaa dhufe jedhanii warri malaa'ikaan nama katabanu sun ogguu sa'atiin 5 gahee imaamni ogguun ni dhufee jedhu galmee isaanii walitti cufaniitiyyi ta'anii khuxbaa dhaggeeffatu jedhan. Sana booda galmee maleekaa hin argatu hin argatu jechuudha namichi. Kanaaf ganamaan guyyaan jumaadhaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam namni qaama ofii manatti dhiqatee wuduu isaa godhatee gara masjiida Rabbii deemee jedhe guyyaa Jum'aa jedhan tokkoon tokkoon inni faana fuudhuun ajrii waggaa tokko, kheyrii waggaa tokkooti isaaf katabama jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sooma waggaa tokko, sadaqaa waggaa tokko, hajjii waggaa tokko, salaata waggaa tokko, kheyrii waggaa tokko guutuun faana tokko tokkoon kan waggaa tokko, faana lammaffaat kan waggaa lammaffaa. Yoo mana keetiif amma masjiida ga'utti faana 5000 yoo ta'e, ajrii waggaa 5000 Rabbi sii kenna jechuudha. Kanaaf ammuma irraatti qophaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.